Feestivaalli waggaa tokkoffaa manneen barnootaa ifa baruu bultii addaa sadarkaa lammaffaa fi manneen barnootaa addaa sadarkaa tokkoffaa Oromiyaa guyyoota afuriif turu Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teeknooloojii Adaamaatti eegalameera. Dhiyaatu waaqii abbaa, waaqii ardaa, kame'ee bokkoo, kan dibbee dhugoo, kan garba'annoo, waaqi gujii gurraachaati nu dhageettu nu waan, ka olii olii nu hanqaan, kan gadii gadii nu hanqaan, kan dhala lamaanii achuma nu hanqaan. Kaayyoon manni barumsaa keenya hundeeffameef barattoota itti gaafatamummaa olaanaadhaaf qopheessuuf. Tamaariwwan lakkaffatanyaa tataayyaaqinnat lama azagaajat. To prepare students for higher responsibility. Rangshuishan haajumbee illaayi. Prepare les étudiants pour une grande responsabilité. Istiicdaad tullaab litahmilu mas'uuliyyata al-'aaliyaa. Hoogganaan biiroo barnootaa Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo feestivaalli kun barattoonni manneen barnootaa bultii addaa muuxannoo isaanii akka wal jijjiiranii fi barattoonni manneen barnootaa biroos akka isaanii ta'uudhaaf cimanii akka qo'atan gochuudhaaf akka ta'eera. Barumsaan cimuuf mana barumsaa itti baratan qofa otoo hin ta'in tattaaffiin dhuunfaas murteessadha jedhan. Barattoonni manneen barnootaa bultii addaa kunniin ganna kana hojii tola ooltummaatti hirmaatanii yeroo xumuranii deebi'an waan hojjetan akka gabaasanis hubachiisaniiru. Ijoolleen ifa boruu mana barumsa ifa boruu bultii addaa tifii mana barumsa addaa kunii isin mallattoo dhaloota ifa boruuti. Mallattoo dhaloota ifa boruu waan taataniif ganna kana yeroo manatti deebitan karoora mumarraa baafattanii barsiisonni keenyas ijoolleen kun hojii tajaajila lammummaa ijoollee barsiisuu ta'uu danda'a, ijoollee bu'uura boruu barsiisuu ta'uu danda'a, ijoollee mana barumsa sadarkaa lammaffaa qo'achiisuu ta'uu danda'a, manneen barnootaa ijaaraman keessatti wajjin hirmaattanii suphuu keessatti hirmaachuu ta'uu danda'a. Hojii tokko keessatti hirmaattanii birraa yoo dhuftan mana barumsatiif gabaasa akka gootan. Maatiin barattootaas manneen barnootaa ijaaramanitti waan danda'aniin akka hirmaatan dhaamaniiru. Istaandardii manneen barnootaa yoo fudhanne manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa paarsentii 85.5 istaandardii gadi jecha. Isa kana fooyyessuuf ganna kan mana barumsa 3,410 fooyyessuuf sagantaa jalqabnee jirra. Kanaafuu uummanni keenya akkuma kanaan dura mana barumsa boroo boroo ijaartan mana barumsa istaandardii isaa fooyyessuuf kan irratti duula akka nu gootan ergaa kun dabarsuun barbaada. Lammaffaa piroojektii bu'uura boruu hanga ammaa Oromiyaa keessatti 2011 geenyee jirra. Isa kana ganna kana piroojektii kana xumuruuf mana barumsa 4,574 ijaarra. Kuni mana barumsa bu'uura boruu 15,000 ol Oromiyaa irra geessaa. Kana hoo hojjan hojii keenya waliin geenye jechaadha. Kanaafuu piroojektii isa xumuraa bu'uura boruu kana irrattis duula eegalli akka ciminaan itti deemtanan isin gaafachuu barbaada. Feestivaala kanatti kan hirmaatan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaas qulqullina barnootaa fooyyessuudhaaf waan danda'amu hunda ni raawwannaa jedhan. Rakkoo qulqullina barnootaa hiikuudhaaf hojiin jalqabame gama hundaan cimeetti itti fufaa mootummaan naannoo keenyaas waan qabu hunda kanarratti dhangalaasa. Sababni isaa boruun keenya isini, abdiin keenya isini, ifti keenya isini, irkoon keenya isini, du'a uummata keenyaa kan hambistan isini. Kanaaf waa hundi keenya, eegaree keenya, boruun keenya isin waan taataniif jabaattanii akka hojjettan, dirqama kanaan akka sochootan imaanaa isiniin jechuun barbaada. Barsiisotaaf manneen jireenyaa akka ijaaramus pirezidaant Shimallis waadaa galaniiru. Bara kana manneen barsiisotaa ijaaruu jalqabneerraa akkuma ifa boruu ijaarree xumurre waggoottan ufummata keenya daangaa sochoofne manneen barsiisotaa ijaarree akka xumurru shakkii tokko hin qabu. Sababni isaa uummanni keenya waa hundaa ol barnootaaf kennu waan beekuuf uummata keenya sochoofne akka sila Dr. Tolaan jedhetti mana jireenyaa barsiisotaaf ijaara. Dhaloonni amma duudhaa uummataa kabajuu akka qabu gorsanii barumsa safuu barsiisuu eegaluudhaaf qophiin akka xumurame dubbatan. Safuu fi aadaa uummata keenya irratti akka hojjettan isin hubachiisuun barbaada. Barnoonni gadaa kutaa tokko hanga kutaa 8 kennamaa jira. Bara kana immoo barnoota safuu kutaa 1 kaasnee hin kennina. Isin barnoota addaa warri fudhachaa jirtan immoo caalmatti akka sila ijoolleen ba'anii aadaa fi duudhaa uummata keenyatti nu eebbisan. Duudhaa fi aadaa keenya irratti dhaabbatanii akka deemtan imaanaa isiniin jechuun barbaada. Duudhaa fi aadaan keenya saayinsiidha mataansaa. Saayinsiidha. Isa wallaalummaa namni godhe ofiifuu wallaalaadha.
Kesumman kabaja ministeri ministera barnota professor Brahanu Naggaga Masanitin biya kanetti fofsisuf dalo takanarratti hojjechun barbaachisaadha jedan inda agar irsbers kemabalat yebelleta attakalai maharasabachinin wodefit mosed yemichil yeuqat yebahri lewt namtaatalin kemenem neger balai yemikettlo tuwld lai masrat wassay mohonun bemaamen qaptin kormata biyalissa abra darbe hanqina qulqullina barnootaa biyya kanaa kan saaxileefi kan nurifachiise jedhanii manneen barnootaa siyaasa irraa bilisa ta'anii madda beekumsaa qofa ta'uu qabu jedhaniiru. Barattoonni feestivaala kanatti hirmaatanis barattoonni duuba isaanii jiran iddoo isaan ga'an ga'uudhaaf cimanii barnoota isaanii qo'achuu akka qaban hubachiisan. Maqaan koo Viktoriyaa Fikraddiiniin jedhama. Mana barumsaa ifa boruu Bultee Addaa Beddellee irraa dhufe. Mana barumsaa Bultee Addaa kana keessa galuuf wanti barbaachisu dubbisuu akkasumas dandeettii addaa qabaachuu waan ta'eef akka jarri dubbisan gorsaati. Feestivaalli kun hanga adoolessa 1 bara 2015 itti fufa jedhameera.